خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون. فلما جاء سليمان، ogguudha dhufe Suleymaanitti dhufe ergaan Bilqiisaadhaa, mangguddoon hadiyyaan deemtu, manguddoon hadiyyaa Bilqiisaatiin deemtu hogguudha Suleymaanii dhufte, hadiyyaa fiddee hogguu itti dhufte, qaala ni je'ee, atumidduunanii, na sossobdanii, bimaaliin, horiidhaan na sossobdanii, yaa akkaan tawxiidarraa isinii gabbuu, akkaan laa ilaaha illallaarraa gabbuu, shirkii isiniif hayyamu, aduu gabbaruu akkaan isinii hayyamu, horiidhaan na sossobdanii, yaa horiidhaan na sossobdanii. Famaa aataanii Allah, waan Rabbiin naa kanne, mootummaa fi nabiyyummaa, ilmii Rabbiin naa kanneetu khayrun, irra caalaaya, mimmaa aataakum, waan Rabbiin isinii kannen irra. Waan Rabbiin isinii kanne, mootummaa Rabbiin isinii kanne, qabeenya Rabbiin isinii kanne ittiin sossobdan kanarra nabiyyummaa fi mootummaa fi ilmii Rabbiin naa kanne irra caalaaya. Waan xiqqaa kana fudhadhee kannaa guddaa tana, nabiyyummaa kannaa guddaa tana hin xiqqeessu, yaa hin xiqqeessu. Nabiyyummaan maallaqa hin caaltu, nabiyyummaa mayyuu jedhamtu, ilmiin maallaqa hin caaltu. Kana hin jijjiirradhu, yaa hin jijjiirradhu. Falammaa ja'a, hogguudha dhufe Suleymaan, Suleymaanitti dhufe tuutni hadiyyaan deemtu san, tuutni yoo manguddoon hadiyyaan deemtu san ta Bilqiisaa san, hogguu Suleymaanitti dhufe, hadiyyaa fidee itti dhufe. Aboo, afaan sii shukkuumnaa namtichan hoona waan libaanataa gubboo baramma, waan libaanataa jedhanii ma beektan, gubboo akkanuma gubboo jedhanii siin kannan, ya ixaan jedhanii siin kannan, yoo waan du'aayii siin jedhan akkasii maqaa bareedaa ta'an itti bareechanii, yoo hadiyyaa siin jedhan, isiin maal? Isiin gubboodha. Yoo gubboo siin jedhan, ati sheekaa mi? Ni sodaatti. Laakiin sheeka hadiyya yoo siin jedhan, sheeni hadiyyaan fudhatama. Barteema maqaa bareedaa itti babbaasanii. Biyya Arabaatti maal jedhanii ni beektanii? Biyya Arabaatti wanni jedhanii, maal jedhanii, maqaan siidhaa tolchanii faayid jedhanii, faayid, terfii, waan du'aayidhaa jedhanii akkas. Kara naannoo Somaalee kana immoo haqal barcaa jedhanii, haqal barcaa. Kara naannoo ganda keenyaa kana immoo waan du'aayii jedhanii akkasii maqaa babbareedaatti baasan, hadiyyaa faa jedhanii. Falammaa jaa, ogudha tuutni hadiyyaan deemtu san Suleymaanu, Suleymaaniin dhuftee hadiyyaatti fidanii nagarree, hadiyyaa tanirraa qeebalee, hedduu si kabajnaa, hedduu si guddisnaa, ati nama ulfaataadhaa guja'anii itti dhufan. Qaala atumidduunanii, na sossobdani, bimaalin, horiidhaan na sossobdanii, yaa akkaan tooxidarraa isinii gabbuu, tooxidarraa, alaa xisaabii laa ilaaha illallah jechuudha. Alaa xisaabii maallaqni kun maalirra kafalamuu deemee taame, hisaaba laa ilaaha illallah irratti kafalama jechuudha. Akkaawuntii laa ilaaha illallah irratti maallaqa sii naqan, akkaawuntii maallaqa laa ilaaha illallah irratti maallaqa sii kannan. Hogguu san akkaawuntiin tee maal taate? Laa ilaaha illallah sanirraa gama shirkiidhaatti maallaqa sii naqan, ni qeebaltaan alaa xisaabii laa ilaaha illallah jechuudha. Akkaawuntii laa ilaaha illallah irratti maallaqa sii naqan. Gosan maal ta'e akkaawuntiin keessan gama shirkiidhaatti deebi'e jechuudha. Gurgurii bakka laa ilaaha illallah gurgurii. Akka tawxiida irraa isinii gabbuu shirkii akkaan isinii dhiisu kanaan na sossobdanii maallaqaadhaan hin qeebalu. Famaa aataaniya Allaahu waan Rabbiin naa kanneetu khayr irra caalaaya. Angoo nabiyyummaa ilmii Rabbiin naa kanne afaan shimbirroo na barsiise insii fi jinniin akka naa ajajamtu naa godhe afaan beeyladaa cufa akkana waa cufa akkana obbolee na jala bulu naa godhe mootummaa guddaa takkaa nam takkaan kannamin naa kanne kanaatutu khayrun irra caalaaya mimmaa aataakum mootummaa isinii kanname ka shirkiidha mootummaa shirkiidha ka isinii kanname kanarra kiyyaa irra caalaaya hin fudhadhu yaa tawxiida gurguru shirkii maallaqa fudheen babal'isu. Bal antum bar isin bihadiyyatikum hadiyyaa walii kannuudhaani tafrahuuna gammaddanii akkasitti waan gariirraa walii buutanii waan gariirraa walii siixaniya hadiyyaadhaan gammaddanii hadiyyaa fudhachuudhaan gammaddaniiti waan gariirraa walii siixanii waan gariirraa walii buutaniya. Ani immoo hadiyyaa fudhadhee tooxiidarra namaan siquudha hin siqu. Tooxiin irraa siqu ta'a irraa siqu. Hadiyyaa fudhattanii wahirraa walii siquu kana isinii bareeya. Kuni aadaa teessanii malee an aadaa tiyyaa mitiya. Bal antum bar isin bihadiyyatikum hadiyyaa walii kannuudhaani tafrahuuna gammaddaniya. Gammaddanii akkasii waan garii irraa walii siixanii waan garii irraa walii buutaniya. Ani hadiyyaa fudhadhee waan garii irraa namaa bu'uu waan garii namaa dhiisuu san hin dhaqqabuu ani hin dhaqqabu san jedhe jechuudha. Gartee? Amma maal ta'uu sii galu? Maal ta'uu sii galu? Gurbaan kuni mootii mitii nabii jechuudhaa sii galu jechuudha. Nabii moo nabii miti? Nabii jechuudha. Irji ilayhi deebiitii gama isaanii deebi. Eenyuun ja'a amma? Warra ergame saniin ja'a. Wafdii tuuta hadiyyaa fide san tuuta saniini irji ilayhi deemi itti deebi. Mootummaa keessan itti deebiitii hadiyyaas fuudhii deemi asirraa. Hadiyyaas fuudhiitii itti deebi. Falana'atiyannahum ka isaaniin dhufnuufu ni dhufna akkam bijunuudin waraanaan itti dhufna waraana laa qibala lahum bihaa isaan dura dhaabbachuu hin dandeenye waraana isaan dura dhaabbatanii firraa ittisuu hin dandeenye waraana akkanaatiin itti dhufnaa. Inumaa maallaqa nu bituu fadhani maallaqa nu bituu fadhani. Irji ilayhi deemi deematti deebisi hadiyyaa isaaniitiis deem deebisiif. Falana'atiyannahum bijunuudin ka isaanii dhufnuufu ni dhufna akkam itti dheenya bijunuudi waraana laa qibala lahum bihaa isaan dura dhaabbachuu hin dandeenye waraana isaan humna itti hin qabne akkanaan ittiin dhufnaaya. Walanukhrijannahum ka isaan baafnuufu ni baafna akkam minahaa biyya sanirraa biyya Yaman sanirraa ni baafna akkam azillata xiqqeessinee saree itti qallee xiqqeessinee wahum haala isaan saagiruuna sablatoo ta'aniini biyya sanirraa baafnaa biyya sanirraa baafna. Nam tokko biyya sanitti taa'u hin jiraatu. Gaafa waraanni keenya achi gahe. Ja'anii manguddoo tana deebisan jechuudha. Jecha jajjabaa kana deebisan jechuudha. Hogguu dhuftee manguddoon itti himti yaa Bilqiis. Gurbaan maallaqa irra guddaadha. Daabaa barmeesiin argite sanuu dahaba bara kiiloo meeqa argite jedhanii bara dahaba bara. Gurbaan dahaba irra guddaadha. Maallaqaa ol jira gurbaan. Namni Rabbi maallaqaa ol jedhu, dahabaa ol jedhu. Akkasii bara. Warri funaanee akkanatti callaa fudhatu kun, gubboo waa hatu kun bar nama sablaa waa beekanii jedhu. Nama sablaa darree namaa ka biyya gurguratu, ka maarree gurguratu kun, ka diin gurguratu kun darree bar, darree jechuudha. Guddaadha kun dahabarra. Ulfaata inni. Yaaboo gurbaa waan akkanaan qeebaluudha. Mootii miti gurbaan, nabiyyuma ati jette sani. Jennaan jette laal, yaa ayyuhal mala'u, yaa ummata sooreyyiidhaa, yaa gurguddaa biyya kanaa, yaa warra biyya na wajji bulchu. Eenyu jee isiin gaamma keette, isiin amma xalayaa biroo ergite Suleymaanitti. Hogguu manguddoo san dhageeffatte xalayaa itti ergite. Xalayaan maal jetti? Niin dhufaa dhufeetiin islaamawee akkasitti harka si kanna, na hambisii, na dandamachiisii jetteen. Natti hin dhufini, anaa si dhufaa, na dandamachiisiya, islaamaweetiin si dhufa. Egaa allaa ta'alu aliyya wa atuuni muslimin jechuun waraqaan ganamaa sana. Waraqaan ganamaa bara islaamaa waan koottaa natti hin boonnee natti himi. Amma deebisaa jajjabduu tana hogguutti geessanii maa jette? Amma xalayaa biroo ergitee, natti hin dhufinii waraana keetiin, anaa si dhufaa. Arra katti dhufan atiyya, katti dhaqan eenyurra katti dhaqan atiiti, na hambisi, na dandamachiisi, dhufeetiin islaamawaa jettee xalayaa ergite jechuudha. Amma Suleymaan hin deemu, amma eegisiin akkana jette afateetuma eeguu qaba, akkasiimi. Qaala jee duba Suleymaan osoo isiin hin dhufin, yaa ayyuhal mala'u, yaa ummata sooreyyi, ayyukum, eenyu keeysanitu, ya'atiinii naa fida, bi'arshihaa, siree isiidha. Siree guddoo qabdi hin jenne huduudan? Siree isii san ta irra teessee ummata bulchitu san, siree isii san eenyutu Yamanirraa Shaam kanatti naa fida? Biyya Shaam kanatti eenyu naa fida? Qabla an ya'tuunii muslimiin, osoo islaamawanii natti hin dhufin dura, dachii tana Shaam tana islaamawanii osoo dachii tana hin seenin isii dura siree isii san eenyu naa fidaaya? Eenyummaa mootummaa kiyyaatiin garsiisa. Jabeenya mootummaa kiyyaatii fi mootummaan kun hangam takka guddaadha kanaan garsiisa. Eenyututu naa fidaa? Qaala jee ifriitun min aljinni, mata jabeessi tokko jinnii irraa ni jedhe. Ifriit jechuun jinnoota irraa warra jajjabaa san jechuudha. Tokkichaan isaatu jinnii 20,000 haa ajaju hin jiru. Jinnii 30,000 haa ajaju ifriit jedhanii mata jabeessi. Qaala jee ifriitun min aljinni, mata jabeessi tokko jinni irraa ni jee, ana atiika bihi, anaa sii fidaa siree sun, qabla an taquuma min maqaamik, osoo ati hin agarree iddoo teessumaa kanarraan ka'inii sii fidaaya. Iddoo teessumaa caayaan Suleymaan ganamarraa hanga zuhriidhaa murtii godhee caayatti adda nama gaggeessa. Caaya qaba. Caayaa heeraa fi seeraa ta'in agarree murtii itti godhu caaya qaba ganamarraa hanga zuhriidhaa jechuudha. Osoo ati caayaa kee kanaan ka'inii, bakka maqaama kee jechuun bakka teessuma keetii osoo asiin ka'inii sii fidaa jechuun hanga zuuriitti hin fide jechuudha. Akkasuma hanga zuuriitti jechuudha. Caayaan san zuurii booda hin jirtu. Ganamarraa hanga zuurii dalagaa. Zuurii booda hin dalagu jechuudha. Qaala jee ifriitun, mata jabeessii, min aljinni, jinni irraa ta'e ni jee, ana atiika bii, anaa sii fidaa Suleymaan, qabla an taquuma, osoo ati hin ka'in, min maqaamika, bakka teessuma teetii, caayaa bakka teessuma teetii murtiitti gootu kana osoo ati asii hin ka'in, salaamii zuurii hin ta'in jechuudha, kanaan sii fidaaya. Wa inni ani alayhi, fiduu irratti, baadhadhee fiduu irratti, laqawiyyun, jabeenyaan qabaaya, humnaan itti qaba. Yaman irraa ilaa Shaam kiiloomeetira 1000 jechuudha. Yoo kiiloomeetira 800 wayi jechuudha. 800 fi wayi yookiin 1000. Anaatutu hanga zuuriidhaatti sii fidaaya. Wa inni alayhi, ani baadhadhee fiduu kanarratti, laqawiyyun, jabeenyaan itti qabaaya. Humnaan itti qaba. Amiinun, ammallee amanamaadhaaya. Dahabaa fi ziqayaa fi faayaraa tolfamtee hin jenne, 1 biliyoona irraa ni kadhuya. Karaa kanatti 1 biliyoona irraa ni kadhu. Amanamaadha ammas. Takka dandeettii fiduutiin qaba. Lama immoo karatti 1 biliyoona irraa ni kadhu, amanamaadha jee. Namni waa namaa dalagu waa lama qabaachuu qaba. Jabeenya humna dhiheessuu fi amaanaa qabaachuu qaba. Yoo kan gaaf tokko abbaan bakka namti dalaguu san si ari'a. Yoo asi dalagaa ganamaan hin seenne. Yoo asii na dhukkuba maa tokkoon godhaati ittee osoo aduun hin dhiine galte, humna sirriitti hin dhiheessine, si ari'a. Yoo harka kanaa waa fufuutees amaanaan qabaanne si ari'a. Akkasii bakka takka dalaydee akka gaariitti ma'aasha argachuudhaaf maal ta'uu qabda? Jabaa amanamaa ta'uu qabda. وإني أني لعليه fiduu sanirratti, baadhadhee Yamanirraa hanga Shaam fiduu sanirratti, لقوي, humnaan itti qaba, jabeenyaan itti qaba, أمين, amanamaadha ammas, 1 biliyoona karaa kanatti irraa ni hiikuu jee. Hangasumatti قال, ni jee, الذي, inni tokko, عنده, ka isa bira jiru tokko, ka isa bira jiru, علم من الكتاب, beekumsi kitaabaa isa bira jiru. Sheekha jira, ajaa'iba, aalima tokko ka beekumsi kitaabaa isa bira jiru tokko, أنا آتيك به, anaa sii fidaa Suleymaan. Hangam takkatti moo? قبل أن يرتد إليك طرفك, osoo ijatee hin libsatinitti sii fidaa, osoo ijatee hin libsatinitti, ija bantee osoo hin cufin, yoo cuftee osoo hin banitti liquu yaadan, hangattiin si fidaaya, hangattiin si fidaa. Laal, mootummaa isaa keessa nama akkamii jira jechuudha. Mootummaan isaa kun nama mootummaa jaba jechuudha. Nama hanga zuurii fiduu jira jechuudha. Jinni. Aalimaa jira, insiidha immoo ka hanga liquu ijaaf fidu. Inni fidu. Sheetichi manni fidu. Sheetichi isma أسماء الله الأعظم beeka. Sheekaami maqaa Rabbii gurguddaa kana qara. Dhuguu maqaa guddaa kana qara'ee malaayikaan fiddi jechuudha. Malaayikaan fiddi jechuudha. Anaatutu hanga liquu ijaatti si fidaaya. Akkasii haa inni ati fidi haa. Ka jirri kara jiraami. Mee ati na dhaqqabe haati. Hanga liquu ijaa kana jennaan, sheetichi أسماء الله الأعظم sana. إذا دعي به أجاب. Maqaa Rabbii gurguddaa jira. Kayyoo Rabbii itti yaammatan nama awwaatu. Kayyoo itti kadhatte si itti kanu. Maqaa gurguddaa kanaati. Maqaa kanaan Rabbi kadhate jira. Ma ogguma takkatti malaayikaan fuutee gaj. فلما رآه, hogguudha arke siree san, مستقرا, tasabatte, عنده, isa bira sabatte hogguu arke, ga siree hunu as teessu hogguu arke, annumaan jaba, akka kiyyaa hin jiru hin jenne, akka kiyyaa hin jiru hin jenne, nagartanii hin jenne. قال هذا من فضل ربي, kuni arjummaa Rabbii kiyya irratti arjume irraa, arjummaa Rabbii kiyya, tola Rabbii natti tola oole, godhii Rabbii kiyya naa godhee. Kun akkasii guyyaa Rabbii ol si qabe galata beekuu qabda malee ifirraanfachuu hin qabdu. قال jee, هذا, kuni, من فضل ربي, arjummaa Rabbii kiyya irratti arjume irraa, ليبلوني, nama koruuf, أأشكر, arjummaa sanarratti isaan shakkaramu, أم أكفر, moo ittiin kafraa, nama koruufi Rabbiin akkana naa godhee, akkatti na arjoomee, akkatti na arjoome. ومن شكر, namni Rabbi kannaa isaa irratti Rabbi shakkaree, فإنما يشكر, namni san ni shakkara, لنفسه, lubbuma isaatii shakkaree, shukriin inni godhe san galanni isumaaf oolaaya. Isumaaf yaa. Waman kafara, namni godhii Rabbiitti kafree, kannaa Rabbiitti kofe, carraq je'ee, anaa nama jabaadha, akka kiyyaan jiru je'ee, abbaatti godhe, waan sana itti kafree, فإن ربي, Rabbiin kiyya, غني, dure isaa yaa. Shukrii namaatirraa, shukrii fi faaruu namaatirraa dureessa, كريم, ammallee arjaadha. Rabbiin kiyya ammallee arjaadha, akkas jedhe. Amma asitti maal baranna? Asitti hin agarree. Wanni asit barannu namarra jinniitu irra jabdu, ilma namarra jinni irra jabeenya qaba jechuudha. Jinni irrallee malaayikaa irra jabeenya qaba jechuudha, akkas jechuudha. Amma jinnichi hangam takka fidu deema sila? Hanga ganamarra hanga zuurii fidu deema jechuudha. Namni hin danda'amu akkana, namni hin danda'u, namni hin danda'u jechuudha. Namni ammaan tana garuu amma zamana kana meeshaa ammayyaa tolchee xayyaaraan fiduu ni danda'a. Amma zamana kana ammayyeessee jechuudha. Xayyaaraan yoo waa hedduu tolfamee beekama. Asii fi amma Finfinnee saame daqiiqaa 40 deema xayyaarri guddaan sun. 40, 35 faa deema guddaan sun. Xiqqaa faas tura malee akkasii kiiloomeetira 500 jechuudha. Tanaaf hin agarree, humna qaamaatiin eenyu irra jaba? Namarra jinni irra jaba jechuudha. Jinni irra eenyu irra jaba? Malaayika. Malaayikaan hanga kam fide? Hanga liphuu ijaaf fide jechuudha. Hanga liphuu ijaaf. Hanga liphuu ijaaf fide. Garuu immoo waan dhufe kana Suleymaan "هذا من فضل ربي" jee. Eessa deebise godhii tan? Godhii tun ta Rabbiiti jee, gama Rabbii deebisee jechuudha. قال, jemma Suleymaan, sireen dhufteemi, نكروا لها, siree tana itti jijjiiraaya, akkasiin gizee dhufte hin beeyne godha, jijjiira, qalama adda addaa diba. Wanta gaba wahuma kee tokko ammaati, qalama adda addaa si dibanii, waan adda addaa, taraarrii adda addaa yeroo godhan ni wallaaltaa, ni wallaalta, ni wallaalta keeti eeggusin jaan ayboo, wanni kun moo hedduu ni mala. Mee نكروا لها, itti jijjiiraaya, siree tan jijjiiraa, qalama adda addaa dibaa, nagarre decor adda addaa itti godhaati, itti jijjiiraa, عرشها, siree isii sana itti jijjiiraa. ننظر, ni laalla, أتهتدي, siree tana beekutti qaceelti moo, siree tana beekutti, أتهتدي, beekutti qaceelti moo, akka tasii taate beekutti qaceelti moo, أم تكون, moo ni taati, من الذين, warreen, لا يهتدون, beekuudhatti hin qaceelle, beekuutti hin qajeelle san taati. Mee ni ilaallaa, ni ilaalla. Namni tapha fadhaa, namni tapha, namni gurguddaa kun tapha fadhaa, namni hangam fedhe guddatu waan akka wanni takka nama fadhaa. Nama keessummaa tana nagarre taphachiisu xiqqoo isheellee taata. Ilkee akkas itti godhu keessummaa tana kanumatti ooddee fuula guurtee qeebaltaa keessummaa tana. Waan namtichi itti dheeysan bashaasha, waan ajaa'ibaa nu gorsiise kayyaa. Mee mooni taati من الذين, warreen, لا يهتدون, beekutti hin qajeelle san taatii, mee ni ilaallaaya, mee if jijjiira. Akkasitti dhuftee, فلما جاءت, hogguudha dhuftee, Bilqiisa mootittii Yaman sana hogguu dhufte, قيل, ni ja'ame, أهكذا عرشك, sireen tee tana fakkaatti laal? Sireeteeti mooteetii miti hin jennu. Sireeteeti mooteetii miti yoo ittiin ta'e, ittiin ta'e laluma gowwaan. Namni gizee waa gaafatu, namni gadi gizee gaafii nama gaafatu, gaafuma san namtichi sanii himaa bara. Namni gadi gadi gizee gaafii nama gaafatu.